Oromiyaa kibba lixa Shaggar keessatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo kan himamtoota simatee leenjisaa ture eebbisiisuu beeksise. Jaalnaa Fileet Lammii waan qindeeffate qaba. Waraanummaatti simachuun leenjisee dirqama bilisummaa sabaaf bobbaasu jabeesse kan itti fufe. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo torban darbee kana zoonii waraana kaaba lixa Shaggar mooraalee leenjii garaagaraa keessatti miseensota haaraa simatee leenjisaa ture eebbisiisuun gabaasni turuun keenya ni yaadatama. Ammas ittuma fufuun zoonuma kana kaaba lixa Shaggar keessatti kaadhimamtoota waraana bilisummaa Oromoo simachuun moonaa leenjii kan biraa keessatti yeroo dheeraaf leenjii waraanummaa fi siyaasaa kennaa fi ture 2023 bifa ho'aa ta'een eebbisiisuu beeksiseera. Qondaaloonni waraana bilisummaa Oromoo sirna eebba kana irratti argamuun eebbifamtootaan baga gammaddan jechuun erga haala yeroo irratti qabanis dabarfatanii jiru. Murni impaayeritti bulchaa jiru bilxiginnaan akkuma kanaan dura godhe uummata keenyaas ta'ee mootummoota addunyaa sobee ammas maqaa araara sobaan uummata keenyaas ta'ee dippiloomaatota sobuun ittiin gargaarsa irra citanii turan argachuu fi hojii dippiloomaasii sobaa hojjetachuuf akka ta'ee namu quba qabaachuu qaba. Gama tokkoon araara odeessa, gama biraatiin ammoo xiyyaaraa fi lafoon uummaticha ibidda biifaa jira jechuudha. Bu'aa marii kana erga ibsaniin boodas waraana guddaa uummaticha irratti banuufis qophii xumuratee jiraachuu argaa jirra jechuun waraana keenyaan cinaatti uummanni keenyaallee aggaammii hamtuu kana ofirraa qolachuu qaba jechuun ergaa isaanii dabarfataniiru. Wanti karaa kamiin deemu cufti dantaa Oromoo kan eegsisu qofa irratti walii galamaa waan ta'eef deebii hundaaf kan ta'u humna keenya cimsachuu irratti hojjechuu qabnaas jedhaniiru. Leenjisuu fi bobbaasuun kan itti fufuu ta'uu hubachuun uummanni keenya keessattiyyuu dargaggeeyyiin gara moonaalee leenjii waraana bilisummaa Oromootti of gobaasuun leenjitanii roorroo saba keessan irra qolachuuf of qopheessuu qabdus jedhaniiru. Baqattoota Oromoo biyya Jibuutii jiraatan irratti hawaasaa fi bulchiinsa biyyichaan rakkoon irra ga'uu jabaateetti buufe. Mirga lubbuun jiraachuu sarbamuun gara biyyoota ollaa kanneen akka Jibuutii fi Sudaanitti baqachuun jiruu fi jireenya isaanii kan gaggeeffatan ilmaan Oromoo lakkoofsaan hedduu yoo ta'an biyyoota kanneen keessatti mirga baqattummaallee sarbamuun ajjeefamaa qabeenyas saamamaa jiru. Rakkoo biyya Sudaan keessatti uumameen Oromoonni hedduun kan ajjeefaman yoo ta'u hedduun qabeenya itti dhabanii jiru. Rakkoon sun ammallee kan hin dhaabbatin jiru yoo ta'u biyya Jabuutii keessatti rakkoo gama mootummaa biyyichaan baqattoota Oromoo irra ga'aa jiruun namoonni hedduun ajjeefamu ragaan biyya sanaa irraan dhuqaqqabee ni mul'isa. Labsii bifa komaandi poostiitiin baqattoota kanarratti labsameen maanguddoota dubartoota ulfaa fi daa'imman irraa rakkoon gurguddaan ga'aa jiraachuu baqattoonni kunneen ni dubbatu. Labsii atattamaa biyyichi baaseen saamichi daangaa darbee jiraattota biyyichaa fi humna nageenyaa biyyichaan ilmaan Oromoo kanarratti raawwataa kan jiru yoo ta'u namoota hedduu qabanii hidhuun mana hidhaa keessatti reebicha humnaa olii irratti raawwataa jiraachuunis beekamee jira. Ajjechaa saamichaa fi hidhaan magaalaalee Oromoon baay'inaan keessa qubatee jiru kanneen akka Ambuulii, Caartoon, Hariibaa, Gaboodkaatii fi bakkoota Oromoon itti baay'atu maratti itti bufee jiraachuu baqattoonni biyya Jibuutii irraa gabaasanii jiru. 2023 isiniif dhiyeessa. An Haacaaluu Roobaati. Reefi gaachanni uummata Oromoo waboon tarkaanfii laalessaa waraana faashistii piippii irratti fudhachuu itti fufuun diina du'aa fi madoon adabaa jira.
Ala kananis kami sadarbi ebele digdemi torba kuma lamaf digdemi sadi godina kalle wallagga an hawa galan ganda tula machanko kesati tarkan fi goti chiwarane bilisumma oromo fascistota abiy ahmed ratti fudatin kudashan ajese digdemi to koma desun meshali warana irrahi ke danta kapso bilisumma oromo ol chejra kale sa ebele sodoma kuma lamaf digdemi sadi godina horro guduru wallagga ana kombolcha kesati lola mafi wata pipi irrati tasisen wabondina irra kudalama ajese kudatorba madesun jororo abadi balama sadi fi kopi warana irra harchasun un fatera tarkan fi wabon fodatu anga akek ni kapso bilisum mawro mogal magauti ittifufa gabasa tarkan fi goti chawarana bilisum mawro gaf atgara waran bilisum mawro motlo larat atgara waran bilisum mawro makamu gentu wonis kunna le mal ana ga untina kunna melo la sena nunjeran giddaje nufidani ankara karor kiya oromo kesa sene ammot yiti takatti ya rabbi guti yiti takatti akna oboleyan tiyatti nambas kanjedo asaba qab Dengga dekani lola kese senu garu akas manam ni dukasu jamarti yiti takatti tana takatti imbasu an dua boyona jesu tata na jesu na basu tata amona basire yiti takatti obboleyan revi gachani ummato romo wobonzoni giddu gale salita shaggar ana mida kanyi kesatti dina kadan satti adabe jira lola guya dengga dagura andalaja malamaf diddemi sadi ana mida kanyi ganda gobe kurati Wabon brigedi laggasa wage, saiti shani angapurani ti warana werartu abiyay madirrati taasisen. Loltota nyapa jatami shambattalat yo jesu torbatami torba madese jiram. Lolakana di nirifatu chimake sagalun, battaluma sanati warani halella raafan, mado argatan furatani, magalati debiyay yotow, gama meshatin, pikemi, ekemi fi, snaiperi dugda dina rahi kamun, dan takap sobili summa oromof ole jira. Odu njifanno wabo zoni kibba ko nyagu jibam. Kerransichi kibbo oromia higa dina jiksa jiru. Godina gujiba ke sati warana fascisti adabe jira. Jibran oda adola ana wadara ke sati. Lola gurgudda guya sadif jachun. Gurrandala furirra kase anga gurrandala torba. Kumalamaf diddemi saditi warana gabron fata pipim. Kan bakota heddurra wal gurani. Brigedi lama olin dulan irratti tarkan filale safdaten loltota abiyay madbarchuma siyasa isatik fachuf bobbase shantami lama battalatti ajjese torba tami torba madesun bukise hariyun bakka dufanit